Nagaan isiniif haa ta'u hordoftoota Holistic Tube akkam jirtu fayyaa keessanii kun sagantaa Holistic Tube torbanitti guyyaa tokko jimaata sa'aatii sagalitti guyyaa hundumaa kan isiniif dhiyaatudha. Akkumaan waadaa isiniif galee ture har'as keessummaa haaraa mata duree haaraa wajjin qabadhee isiniif dhufeen jira. Amma xumura sagantaa keenyaatti nu wajjiniin ta'a. Eessumayyuu hin deemina. Sagantaa kanarraa waan baay'ee akka baratan abdii guddaa qabna. Har'a keessummaa haaraa nama isin miidiyaa irratti beektan nama isin jaallattan nama tokko isiniif qabadhee dhiyaadheen jira. Yeroo dhiyoo kana asitti keessumatti kitaabota garaagaraa barreessuudhaan nama beekamu waldaa keessatti nama bu'aa guddaa buusaa jiru qabadheen isinii dhiyaadhee jira. Maqaan isaa Habalu isiniin hin jedhu innumti maqaa isaa fi hojii isaa waldaa irra tajaajilu bakka isaa isinitti haa himu. Galatoomi maqaan koo Yohaannis Warqinaan jedhama. Kan hin jiraadhus magaalaa Buraayyuu Kattaadha. Kan hin tajaajilu waldaa yaa'ii waaqaa yookiin Assemblies of God Church iddoo jedhamu akkasumas ministirii garaagaraa wajjiniin hojii wangeelaa hojjedha. Akkasumallee kitaabota nan barreessaa kana fakkaata. Baay'ee namatti tola. Akkuma inni iyyuu kakkaasee keessumatti yeroo dhiyoo kana kitaaba kan isaa kana qabadhee jiru. Humna dubbii waaqayyoo kan jedhu kitaaba kana baay'een keessan dubbistanii tolee yaada warra dubbisoo jiraatan immoo dubbisa. Kana barreessee maxxansiisee jira. Ammas nama kitaaba hedduu of hirkaa qabudha. Yeroo dhiyoo keessattis immoo kitaaba babbareedaa qabatee achiis akka ba'u innumtiyyuu natti dubbatee jira. Akka inni kitaaba baay'ee qabus immoo kanaan dura wajjin dubbachaa ture waan ta'eef nama risoorsii guddaan keessa jirudha. Ijoon gara fuulduraatti mee tajaajila keessatti mee maal sirraa eegnu waan gabaabaa? Egaa tajaajila keessatti wanti narraa eegamu baay'eedha. Garuu amma yeroo dhiyootti yoo waaqayyo jedhe yoo jaalala isaa ta'e yeroo dhiyootti kitaaba tokko eebbisiisuun barbaada. Kitaabni amma harka kee irra jiru kuni humna dubbii waaqayyoo inni jedhu lakkoofsa 3 qaba. Amma kan ba'ee jiru lakkoofsa 1 qofa. Garuu akka inni yaadutti tokko lama jedhee 3 jedhetti akka fufuun barbaada. Amma lakkoofsi lammaffaan isaa akka gabaarra ooluudha kaayyoon koo. Garuu kitaabni isa dursee ba'uu qaba jedhanii hiriyoonni koo kitaabni inni barreesse baay'eedha. Isa dursee ba'uu qaba jedhanii hiriyoonni koo kan na didan kitaabni jiru waan jiruufi amma isaa yeroo dhiyootti kitaaba kana gabaarra oolchuu eebbisiisuu barbaada. Mata dureen kitaabichaa gaabbiidha. Namni waa baay'eetti gaabbee jira. Amma waan baay'eetti biyyi keenya waldaan kiristaanaa gaggeessitoonni waldaa gaabbanii jiru. Kanaafi gaabbii kana akkamitti injifachuu akka dandeenyu kitaaba guddaan barreesse. Namoonni baay'een gulaalaa jiru. Dhumaa jira amma kitaabni suni yeroo dhiyootti yoo gooftaan jedhe kitaabni kun afaan garaagaraatiin akka maxxanfamu goona. Kunis amma afaan Amaariffaatti ba'eera. Humna dubbii waaqayyoo kan jedhu kana Yeqaaluu Hayil jennee Amaariffaan baasnee jirra. Innis biyya baay'ee amma biyya Ameerikaatti illee deemeera. Amma gaa kanantu harka koorra jira yeroo dhiyootti yoo gooftaan jedhe kana gabaarra nan oolcha jedheen jira. Baay'ee namatti tola. Kitaaba gaabbii jedhamu kanaan illee dubbisuudhaaf baay'ee dheebodheen jira. Maal ta'uu kan danda'us immoo waan anti ilmaame qaba waan ta'eef hundumti keessan gaafa inni bahu hordofaa bitadha. Nama kana wajjinis immoo akkasuma wal biraa irraa fayyadamaa isin jechuun barbaada. Egaa har'a akka mata dureetti qabu wajjin dubbannu isa waaqayyo hundumaa caalaa dursa kenneef yookaan God is number one priority kan jedhu priority wanta waaqayyotti kenne waan hundumaa dursa macaafa guddaa kana gaafa dubbifnu macaafa qulqulluu keessatti waan baay'ee arganna. Keessumatti Maatewos boqonnaa 6 lakkoofsa 33 yoo ilaaltanii duraan dursitanii yaada keessan mootummaa waaqayyoof qajeelummaa isa barbaadachuutti hidha. Isatti isarraa kanaaf immoo kan biraan itti isiniif dabalamaa jedheetu akka wanta dabalataatti waa'ee biyya lafaa kana haasa'a jechuudha. Kana jechuun xiyyeeffannaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos tajaajila isaa keessatti waa'ee mootummaa isaa ture. Ergamoonni darban namoonni macaafa qulqulluutti arginu baay'een isaanii illee kakuu haaraa keessatti mootummaa waaqayyoo xiyyeeffatanii har'a waa'ee mootummaa waaqayyoo irratti waa tokko akka waliin dudubbannu barbaada. Mee seensaaf akka nuuf ta'utti mootummaa waaqayyoo jechuun maal jechuudha? Namni immoo akkamittiin mootummaa waaqayyoo kanatti galuu danda'a? Mee kanarraa jalqabnu. Ayyee galatoome mootummaa waaqayyoo gabaabumatti ibsuudhaa fi bittaa waaqayyoo yookaan argamuu waaqayyoo namoota gidduutti yommuu mul'atu jechuudha. Waaqayyo jalqabaa kaasee ofiisaa mul'isaa ture. Iddoo kanatti wanti sirriitti ifa gochuun nurra jiraatu mootummaa waaqarraa fi mootummaa waaqayyoo adda baasuu qabna. Mootummaa waaqarraa iddoo itti cubbuun hin jirre, iddoo itti walitti bu'uun hin jirre, iddoo itti dogoggorri hin jirre,
iddootti perfektii ta'anii jiraatan jechuudha. Mootummaan waaqarraa jechuudha. Mootummaan waaqarraa iddootti namoonni hafuuraan lubbuudhaan jiraatan waaqayyoo wajjiniin bara baraan iddoo jiraatanidha. Mootummaa waaqarraa keessa namni jiraatu already gara bara baraatti dabalameera. Mootummaa waaqarraa mootummaa waaqayyoo isa bara baraati. Mootummaa waaqayyoo inni jedhamu garuu lafarratti bittaa waaqayyoo yeroo ofiisaa mul'isu lafarratti pirezensiinsaa argamuun waaqayyoo namoota yeroo bitu namni lafarratti samii yeroo jiraachuu jalqabu jechuudha. Jechuun mootummaa waaqaa jechuun mootummaa waaqayyoo waaqarra jiraa gara lafaatti dhufeera. Kanaaf gooftaa Yesuus Kiristoos kadhata yeroo barsiisu mootummaan kee haa dhufu jedhaadha. Jaalalli kee akkuma waaqarra ta'e akkasuma lafarraa ta'u jedha. Kana jechuun waaqarra perfect jaalala waaqayyoo isa guutuu kan ta'e absolute isa ta'etu waaqarra jira jechuudha jaalala waaqayyoo. Lafarratti garuu guutummaan jaalala waaqayyoo hin jiru. Okay, yeroo baay'ee churchii keessattis haa ta'u namoonni gaafa waa'ee mootummaa waaqayyoo yaadan waan hubatamu qabu inni garaagarummaan nama amantaa ta'uudhaa fi nama mootummichaa ta'uu gidduu garaagarummaan jira waanta jedhu sirriitti buruqfamee haasa'amuu qaba yeroo baay'ee. Maaliif namni waa waldaa dhaqeef waan tajaajileef nama mootummichaa ta'eeraa kan jennu ulaagaan ittiin ilaalu jiraachuu qaba. Mee egaa nama mootummaa ta'uu fi nama amantaa yookaan religiyeesii maanii ta'uudhaa fi kingdom minded ta'uun garaagarummaan isaa maali? Ayyaana ol akkami bartee asitti amma qabxii guddaa naa kaaste. Nama amantaa ta'uu fi nama mootummaa waaqayyoo keessa jiru yookiin nama lammummaa waaqarraa qabu qabaachuu keessa galuu jechuun garaagarummaa guddaa qaba. Kanaaf Phaawulos nuti lammii waaqarraa ta'edha. Lammii kan lafa kanarraa citizenshipiin keenya kan waaqarraa ta'edha. Amma iddoo kanatti wanti nuti beekuu qabnu gaa isa kana gaaffii kana si deebisuudhaa fi karaakteriin mootummaa waaqayyoo maali isa jedhu yoon dursee si deebise malee si galuu dhiisuu danda'a. Mootummaan waaqayyoo amalli isaa maali? Mootummaan waaqayyoo maal fakkaata? Mootummaan waaqayyoo akkamii? Kana gaa gooftaa Yesuus Kiristoos barsiisaa tureera. Garuu ammayyuu namoonni deep understanding yookiin hubannaa gadi fagoo hin qabatanii hin jiraatan biyya lafaa kanarratti. Namni mootummaa waaqayyoo guutumaan guutuutti hubate yaada waaqayyoo isa bara baraa hubateera. Kanaaf mootummaa waaqayyoo keessa galuu jechuun namni yaada mootummaa waaqayyoo keessa galee jira yoo jennu waan waaqayyoof jennee goonu tokkoon kan inni adda baafamudha jechuudha. Kanaaf amma mootummaan biyya lafaa kanarratti mul'atu maalidha yoo jennee isa kana sirriitti ibsine malee ammas waa'ee amala mootummaa waaqayyoo kana si deebisuun natti ulfaata jechuudha. Yoon si deebise si galuu dhiisuu danda'a. Kanaaf amma biyya lafaa kanarratti mootummaa lamatu jira. Tokko mootummaa kufeedha. Mootummaa kufee the fallen world isa jedhamu jechuudha. Mootummaa kufeedha. Inni kuni tootaalii seexanaan kan hoogganamu jechuudha. Inni lammaffaan immoo mootummaa waaqayyooti. Kana lamaan amma difference isaanii yookiis garaagarummaa isaanii yoon sitti mee yoo isa kana sirriitti hubanne amalli mootummaa waaqayyoo fi namni mootummaa waaqayyoo keessa jiruu fi namni amantaa keessa jiru religious person isa jennu kana jechuudha. Isa kan adda baasnee sirriitti hubachuu danda'uu qabna jechuudha. Kanaaf mootummaa waaqayyoo gaafa jennu amala isaatiin biyya lafaarratti jaalalli waaqayyoo biyya lafaarratti namoota keessaa gaafa calaqqisu jechuudha. Mootummaa waaqayyoo waa'ee maalii mul'isa yookiin maal agarsiisa? Namni tokko mootummaa waaqayyoo keessa jira gaafa jennu namni sun nama akkamiiti jennee isa kana sirriitti hubachuu danda'uu qabna. Tokkoffaa namni mootummaa waaqayyoo keessa jiru nama jaalalaati. Waan Kiristoos Yesuus jaalatu lafarratti calaqqisiisa. Mootummaan kan biyya lafaa inni seexanaan hoogganamu mallattoon isaa jibba, ajjeechaadha, badiidha. Inni kan waaqayyoo garuu jaalala. Kanaaf namni ija mootummaa waaqayyoo ofirraa qaba yookiin immoo mootummaa waaqayyoo keessa jira gaafa jennu jaalala waaqayyoo lafarratti gaafa mul'isu akkuma atamma lammii biyya tokkoo taatee gaafa jirtu mootummaa sanaaf gaafa ajajamtu mootummaa sanaaf gaafa bultu waan lammiin tokko argachuu qabu mirga lammiin tokko argachuu qabu argatta jechuudha. Mirga kee argachuudhaaf dursa dirqama kee beekuu danda'uu qabda. Yoo dirqama kee baate malee mirga kee hin argattu. Mootummaa waaqayyoo keessattis akkasi. Mootummaa waaqayyoo waan namarraa barbaadu qaba. Kana jechuun mootummaa waaqayyoo Yesuus Kiristoos. Mootii sanaaf yoo bulle mootii sanaaf jaalala isaa yoo raawwanne mootummaa waaqayyoo nurraa calaqqisa. Egaa biyya lafaa kanarratti amma
namoonni baay'een mana amantaa ooluu danda'u. Mana amantaa ooluu danda'u. Mana amantaa keessa galuu danda'u. Garuu yaada Waaqayyoo keessa galuu dhiisuu danda'u. Egaa rakkoon iddoo kanatti. Amma namni baay'een mana amantaa fakkeessee assimileet godhee fakkeessee mana amantaa keessa ooluu danda'a. Kaatolikii fakkaachuu danda'a. Protestaantii fakkaachuu danda'a. Whatever it is maalumayyuu yoo ta'e achi keessa jiraachuu dhiisuu danda'a. Garuu mootummaan Waaqayyoo nama sanarraa yoo calaqqise malee yoo ulfinni Waaqayyoo nama sanarraa hijji isaa yoo mul'ate malee namni suni jireenya bara baraa dhaaleeraa jechuu hin dandeenyu. Sababi isaa mootummaa Waaqayyoo lafarra dhufe jechuun piroosesiin yookiis adeemsi mootummaa Waaqayyoo isa bara baraa jireenya bara baraatti galuu amma jalqabeeraa jechuudha biyya lafaarratti. Mootummaa Waaqayyoo gaafa dhufu weelkaam gaafa jennu mootummaa Waaqayyoo gaafa simannu barachaa sirrachaa qaramaa hubachaa gara imala bara baraatti jalqabneerraa jechuudha. Dukkana limitii keessaa isaan baaseera. Kanaaf nama amantaa ta'uu jechuun egaa amantaa garaagaraa qabaachuu ofii keenya gochaa keenya dandeettii keenyaan gara Waaqayyootti deemuu fi yaaluu jechuudha amantaa gaafa jennu. Fakkeenyaaf warra musliima bira yoo dhatte budihizimii, katolizimii, konfishiyazimii amantaa garaagaraa biyya lafaa kanarra jiran warra bahaay warra jedhaman Ameerikaa keessa baay'ee beekamu isaan kun warra kana yoo laalte gochaa keenyaan gara Waaqaatti siqnaa Waaqa bira geenyaa jedhu kunis dogoggora. Namni gochaa isaatiin yaada Waaqayyoo jijjiirsisuu danda'u hin jiru. Waaqayyoo bira ga'uu yookiis Waaqayyoo gammachiisuu danda'u hin jiru. Kana jechuun mootummaan Waaqayyoo lafarra dhufe jechuun jaalala Waaqayyoo karaa Kiristoos Yesuusiin biyya lafaa dhufe kanaaf deebii deebisuu fi akka inni barbaadutti socho'uu danda'u jechuudha. Kanaaf mootummaan Waaqayyoo keessa jiraachuu fi amantaa keessa jiraachuun akkasitti gabaabsee ibsuu nan danda'a. Baay'ee Waaqayyo si haa eebbisu. Keessumatti hordoftoota keenya qabxiileen maka akkaataa jiru kun qabxiilee baay'ee murteessoodha. Yeroo garaagaraatti wanta tajaajilluuf wanta waldaatti deddeebiinuu fi mootummaa Waaqayyoo waan arganne nutti fakkaachuu danda'a. Haa ta'u malee garuu mootummaa Waaqayyoo keessa jiraachuu jechuun asuma lafa kanarra jiraanne jireenya Waaqayyoo barbaadu isa waaqarraa sana gammachuu Waaqayyoo qabu sana addunyaa Waaqayyoo keessa jiraatu sana asumatti dandamachuu asumatti shaakaluu danda'u jechuudha. Baraabarummaan illee addatti jalqaba jechuudha. Akkuma obboleessi keenya nu kaasaa ture jireenya bara baraa gaafa jedhamu gana yeroo duunu tokko waan itti gallutu hin taane har'uma jireenya mootummaa sana dandamachaa kaalcharii mataa isaatii qaba mootummaa Waaqayyoo afaan mataa isaatii qaba afaan isaa sana fayyadama aadaa isaa sanatti jiraachaa as keessa teenye addunyaa kan biraa namaan argamuu hin dandeenye tokko keessa deddeebi'uu jechuudha. Kanaaf isin ammam jireenya kiristaanummaa keessanii keessatti amantaa keessan jira moo mootummicha keessan jira amalaaf aadaa isa kamtu narraa mul'achaa jira waan jedhu akkasuma of ilaaltan gamanumaan dhaamsa isinii dabarsuu barbaanna. Ittaan suudhaanii ammallee wanti tokko qabnu tokko maa inni gooftaan keenya akkuma sira jalqaba dubbadhe dursa kenneef barumsa baay'ee barsiiseera waan baay'ee jedheera garuu kutaan jalqaba heere Maatewos 6:33 irratti duraan dursitanii jedhee hunduma dursuu kan qabu tokko waa'ee mootummaa isaatii fi waa'ee qajeelummaa isaa ta'uu akka qabu dubbatee ture. Yeroo baay'ee beektonnis immoo maal jedhu milkaa'ina nama tokko kan murteessu piraayoritii beekuusaa isa kamtu dursuu qaba kan jedhu beekuusaatii jedhu namoonni baay'ee. Kun nu amansiisa. Kanaaf piraayoritii Waaqayyoo kenne kana hordofaa jirti. Mootummaa Waaqayyoo kanaaf xiyyeeffannaa laachaa jirti. Lallaba keenya gaafa ilaalu, faarfannaa keenya gaafa ilaalu. Waldaa keessatti wanta namni sanbata guddaa waldaa dhaquuf yookaan guyyaa amantaa isaatii waan nama amantaatti deemuu fi maal argachuu barbaade? Dhuguma mootummaa Waaqayyoo eegotee addunyaa Waaqayyoo keessa jiraatu dhandhamachuu barbaade, Waaqayyoo irraa barachuu barbaade xiyyeeffannaa waldaa maalirra jiraatu? Ayyee galatoomi mootummaan Waaqayyoo fi qajeelinni isaa biyya lafaa kanarratti yoo hin mul'anne ta'e namni amantaa keessa jira malee amantaa gaafa jennu religion gaafa jennu isa amantii jennu feezi isa jedhamu jechuu miti. Amantaa religion gaafa jennu gochaa namni Waaqa gammachiisuuf godhu Waaqa kan itti fakkaate tokko muka qirixatee ta'uu danda'a. Beekamu aidalii wayii ta'uu danda'a waaqa tolfamaa sama caafni qulqulluun jedhu ta'uu danda'a garuu waan itti amane sana gammachiisuudhaa fi yeroo gochaan wayyaadhaan ta'uu danda'a wayyaa uffatee of mul'isuu danda'a amantaa isaa sana mul'isuudhaaf jechuudha inni kun religioniidha. Kanaaf mootummaan Waaqayyoo eessa jirti isa jedhamu kana waldaa kiristaanaa keessa mootummaa Waaqayyoo amma dhuguma jira amma mootummaa Waaqayyoo fi waa'ee waldaa kiristaanaa walitti qabsiistee na gaafatte waan ta'eef kanaaf waldaa keessa mootummaa Waaqayyoo jiraayi dhugumayyuu mul'achaa jira isa jedhamu kana yoo na gaafatte ta'e gooftaa Yesuus Kiristoos akkas jedhe dursaati mootummaa Waaqayyoo fi qajeelina isaarratti yaada keessanii dadhaa'e
afaan Ingiliffaatiin yookiis afaanota biraatiin gaafa dubbifannu barbaadaadha. Mootummaa waaqaa barbaadaadha. Priority isaati jechuudha. The kingdom priority dha kun. Mootummaa waaqaa dursaati barbaadaa qajeelina isaas immoo hordofaadha. Amma iddoo baay'eetti kan nuti arginu maqaan gooftaa Yesuus Kiristoos sirriitti dubbatama, sirriitti lallabama. Amma namni baay'een waan Yesuus Kiristoos namaaf godhu malee waan Yesuus Kiristoos namarraa barbaadu dhaga'uus gochuus baay'een barbaadu. Kana jechuun jecha biraatiin siif ibsuu fi namni baay'een eebba Yesuus barbaada malee Yesuus hin barbaadu. Maaliif yoo jette waa'ee mootummaa isaa ifeef hin jiru jechuudha. Mootummaan isaa yoo namaaf ife malee jaalala isaa keessa galuun hin danda'u. Mootummaan Waaqayyoo akkuma sila siif hime mootummaan Waaqayyoo jaalala Waaqayyoo lafarratti jiraachuu jenneera. Imala bara baraa jalqabuu jenneera. Phaawulos ergaa warra Roomaa boqonnaa 14 lakkoofsa 17 irra gaafa dhattee ilaalle dubbistu akkas jedha. Mootummaan Waaqayyoo mootummaa nyaataaf dhugaatii miti jedha. Mootummaan Waaqayyoo mootummaa qajeelummaa, mootummaa nagaa fi mootummaa gammachuuti jedha. Agartee mootummaan Waaqayyoo nyaachuu miti, dhuguu miti, waa biraa ta'uu miti jedha. Egaa nama lamatu biyya lafaa kanarra jira. Tokko nama uumamaati, nama fooniiti. Natural man, carnal man hin jedhama. Nama fooniin jiru jechuudha. Akkuma barbaadetti kan jiraatu, akkuma barbaadetti kan ba'u, self controlii yookiis of to'achuu, of bituu kan hin qabne, ija fuuraa kan irraa mul'anne jechuudha. Inni kuni yaanni isaa waan biraa irratti hidhamee jira jechuudha. Kan itti guutee jiru yaada biyya lafaati. Foon isaa gammachiisuudhaaf fiiga malee Waaqayyoon gammachiisuuf miti. Egaa iddoo kanatti Phaawulos kan dubbate isa gooftaa Yesuus Kiristoos Maatiyos 6:33 irratti dursaatii mootummaa Waaqayyoo barbaadaa. Dursa inni jedhu kun amma lakkoofsa tokkoffaarra galaa jechuudha. Lammaffaarra yoo galchite ta'e siistamiin mootummaa Waaqayyoo siif hin hojjetu. Mootummaan Waaqayyoo humnaan mul'achuu dhiisuu danda'a. Maaliif dursitee ati kan barbaaduu qabdu mootummaa Waaqayyoo fi qajeelina isaati. Kana gaafa jennu mootummaan Waaqayyoo mootii qaba. Mootummaan Waaqayyoo aadaa qaba. Mootummaan Waaqayyoo safuu qaba. Ethics isa jedhamu jechuudha. Mootummaan Waaqayyoo afaan mataa isaatii qaba. Afaan mootummaa Waaqayyoo macaafa qulqulluu keessatti lafa kaa'amee jira. Innis afaan haaraadha, qooqa haaraadha, waan biraa miti. Qooqa haaraadha. Namoonni lubbuun samiirra jiru kan haasa'u afaan ergamootaatiin yoo haasa'e jedha Phaawulos gaafa dubbatu. Ana afaan ergamootaatiin yoo haasa'e. Ana caalaa namni qooqa haaraa haasa'u hin jiru. Kana jechuun Phaawulos already confirm gochaa jira jechuudha. Afaan samii jechuudha. Biyya lafaa kanarra afaan 7,000tu jira. Afaan inni kan waaqarraa garuu afaan addaati. Afaan Waaqayyoo wajjiniin walitti haasoftu jechuudha. Kanaaf mootummaan Waaqayyoo mootummaa qajeelinaati, mootummaa nagaati, mootummaa gammachuuti. Namni nyaachuu qabu, namni dhuguu qabu mootummaa Waaqayyoo keessa galee rakkachuu qaba, beela'uu qaba jechaan jiru sagalee Waaqayyoo. Kana jechuun Waaqayyoo taatee waan argatte, heebba Waaqayyoo siif kenne, jireenya Waaqayyoo siif kenne qajeelina isaatiif oolchuu danda'uu qabda. Gammachuu isaatiif oolchuu danda'uu qabda. Nagaadhaaf oolchuu danda'uu qabda. Egaa already waa'ee nagaa kana, waa'ee qajeelinaa kana baay'ee isaa kitaaba nama baasuuf jedhu kana keessatti lafa kaa'eera, baay'ee isaa ibseera. Mootummaan Waaqayyoo gaa kan inni nama gidduutti mul'atu kan ulfinni isaa calaqqisu yoo namni isa simatee fi isaaf jiraate malee waan waldaa deemaniif miti.